Faarfannaa mi'eessa. Isa na gargaarte karaa dachee rakkoo, siitu na gargaare, ulfaadhu abbaa koo. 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 Na wajjiniin taate, naaf taate Yesuus koo, kanaaf si waaqessa, jajamii uumaan koo. Yeroon firaa dhabee asiif achi ilaale, lammii tokko dhabeeni ijji kee na laale, keessi koo gammadee kanaaf si waaqessa. Si turfee na baase lafa onaa keessa, keessi koo gammadee kanaaf si waaqessa. Si turfee na baase lafa onaa keessa. Situ dhufee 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 na baase lafa onaa keessa. Yommuun ta'ee yaadu olmaa kee kaleessa, dubbadheen xumuru faarfannaa mi'eessa. Isa na gargaarte karaa dachee rakkoo, siitu na gargaare, ulfaadhu abbaa koo. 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 Otoo ati naannumnee silaa badee nafaa, siitu olla kaasee ta'ee firan lafaa. Otoo ati naannumnee silaa badee nafaa, siitu olla kaasee ta'ee firan lafaa. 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 Waaqayyooni. Gargaaramuu keenya Waaqayyooni. Gargaaramuu keenya Waaqayyooni. Galanni isaaf haa ta'u. Yesus. Darbee warra galateeffatanii. Fuuldura isaaniis balballi eebbaa jira. Ameen. Fuuldura isaanii jireenyi jira. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Galateeffannaa Waaqayyoon galateeffattu kuni gara fuuldura keettis diinni keessa hin danda'u. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Ameen. Malaataanoo baabaa. Yesus. Ameen. Keessan banaa dara keessa. Oh Yesus. Amanamu lapheen keessa. Ameen. Amanamu lapheen keessa. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Baanii baanii laphee kee. Gooftaan olaa galuu haa gammadu. Haleluuyaa. Ameen. Abalaadaa kaabaa shiraaraa baabaa. Waan haaraa dura kee jira. Ameen. Simadhu gooftaa. Ameen. Simadhu gooftaa. Ameen. Zakkiyoosi simate miti. Ameen. Yesuus immoo kootu gadi bu'e mana kee dhoolatiin jedhe. Ameen. Olaa galu gara mana keenya. Ameen. Waan baay'ee hojjeta, waan guddaa godha inni. Ameen. Bifa qabdatti bifa godha Waaqayyo. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Yesus. Oh. Sadarkaa si galateeffanna. Ameen. Isaan amma jirru keessa jirruuf si galanna. Ameen. Dura keenyaaf si galanna. Ameen. Ifti haaraan nuuf habamu. Ameen. Mana keenya dukkan hin danda'in. Ameen. Ifni kun itti nuuf habuuf. Ameen. Mul'anni itti nuuf habuuf. Ameen. Kadhannaan itti nuuf habuuf. Ameen. Guddinni itti nuuf habuuf. Ameen. Eebbi itti nuuf habuuf. Ameen. Nagaan itti nuuf hafuuf. Ameen. Jireenyi itti nuuf hafuuf. Ameen. Itti nuuf hafuuf. Ameen. Diina keenya garaa gubna. Ameen. Qoqqaayii garaa gubna. Ameen. Imaantuu garaa gubna. Mora garaa gubna. Hafuura dibataa nu dhangalaas. Nafannoo keetii ani humna argadhee anu yaadoo hin qabu irrattaan boqodhee. Kanatti waraabni wanni kanas. Midhaageessifachuu Yesuus irraan baree boqodhee jiraachuu. Hundumaa na yaadachiise. Hafuurri kee yaabbaa yaabbaa na jechisiise. Olmaan natti hundumaa na yaadachiise. Galanni dhiyaata fuula keetti. Galanni abarsuu teessoo keetti. Galataan dhiyaate fuula keetti. Galanni abarsuu teessoo keetti. Kan baratu barumsa eeguuf. Ameen. Inni nagadu haa buufatu. Ameen. Inni baratu yaa Waaqayyo gooftaa sammuu isaa haa eebbisu. Ameen. Inni hojjetu eebba haa argu. Ameen. Inni hojii hin qabne balballi itti haa banamu. Ameen. Inni xiqqoo hojjetu guddaatti haa darbu. Ameen. Manni isaa yaa Waaqayyo gooftaa haa eebbifamu. Ameen. Hasaaraan hin danda'in. Ameen. Abaarsi hin danda'in. Ameen. Dhukkubni hin danda'in. Ameen. Yaaddoon hin danda'in. Ameen. Hamaan hin danda'in. Ameen. Eebbi itti nuuf haa fufu. Ameen. Eebbi itti nuuf haa fufu. Ameen. Eebba kana Waaqayyo waldaa kanatti baasi. Ameen. Ifniin waldaa kanaa ba'ee haa mul'atu. Ameen. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Yaa Waaqayyo gooftaa, bara dibanni nu dhangala'u, bara mul'anni nu dhufu, bara hojiitti hojjennu, bara seenaatti galmeessi nuuf haa ta'u. Nuuf haa ta'u. Ameen. Nuuf haa ta'u. Ameen. Nuuf haa ta'u. Ameen. Nuuf haa ta'u. Ameen. Bara eebbaa nuuf haa ta'u. Ameen. Bara guddinaa nuuf haa ta'u. Ameen. Bara milkaa'inaa nuuf haa ta'u. Ameen. Bara raaloo, bara raaloo. Inni tulluu Oromiyaan gadi dhangala'u akka areeda Haaroon irraa gadi harca'u jedhamee caafameera. Dibanni nuuf haa dhangala'u. Ameen. Maqaa Waaqa Abbaatti, maqaa Waaqa Ilmaatti. Dibanni nuuf haa dhangala'u. Ameen. Dibanni nuuf haa dhangala'u. Ameen. Maaraalaa baashiraaraatoo. Noosennaa. Dibanni nuuf haa dhangala'u. Ameen. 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 Dibanni nuuf haa dhangala'u. Ergaan nuuf haa dhangala'u. Ameen. Mul'anni nuuf haa dhangala'u. Ameen. Maaraalaa boorraalaa boorraatoo. Isin biraa danfiseetti. Wanni biraa hafuuritti jiru nu bira hafu. Ameen. Eebbitti nuuf hafuuf. Ameen. Shaatiyaaloori. Ameen. Masakoto. Wilaatu shilaborra. Maadu zebendelibos. Dhiiga Yesuusin. Ameen. Waan haaraa nu arguu barbaanna. Ameen. Waan haaraa. Ameen. Ridaaloo suparato. Ameen. Waan haaraa. Ameen. Deemsa haaraa. Ameen. Eebba haaraa. Ameen. Mul'ata haaraa. Ameen. Jireenya haaraa. Ameen. Dhiiga hoolichaati. Ameen. Ridakotonomos. Ameen. Mashakiatuna. Ameen. Hilabosh. Bara hidhaan nurraa hiikkatee. Ameen. Wangeela fudhannee kan nuuf haa ta'u. Ameen. Bara hidhaan nurraa ciramee. Ameen. Humna wangeelatti mul'annu nuuf haa ta'u. Ameen. Dirree wangeelatti mul'annu nuuf haa ta'u. Ameen. Mataatu paaraaloo. Ameen. Baratti wangeelli nurraa mul'ata. Ameen. Si'aatu safee. Kan akka keetti isaan argaa kan naaf taate akka haadha abbaa. Kan akka keetti isaan argaa kan naaf taate akka haadha abbaa. Galatoomii kaa Yesuus koos na gargaare hanaanoo. Galatoomii kaa Yesuus koos na gargaare hanaanoo. Kan akka keetii eessaan argaa?